Ashama akkam jirtu ooltanii bultanii kanaan dura gaa waa'ee akkaataa itti daa'imman erga harmawwanii booda deeffachiisan kan jedhu barnoota hojjedheen ture. Haa ta'u malee qabxiin guddaan maadha? Daa'imman deeffachiisuun maal fayyada? Faayidaa akkamii qaba kan jedhudha. Mee daa'imman deeffachiisuun faayidaa inni qabu akka armaan gadiitti waliin haa ilaallu. Daa'imman yeroo harma'uudhaan yookaan yeroo harma luuggatan aannan qofa liqimsu miti. Aannan yeroo liqimsan sanas dabalata maal liqimsu? Waliin qilleensa liqimsu. Qilleensa gara garaachaa isaaniitti fudhatu jechuudha. Noormaali qilleensi gara sombaa dhaqa. Haa ta'u malee yeroo waa dhugan yookaan yeroo harma hodhan qilleensi gara garaachaa dhaqa jechuudha. Aannan sana waliin. Qilleensi garaacha isaanii seenee kun immoo yoo deeffachiisuudhaan hin bahin hafee maal isaan godhaa? Isaan jeeqa. Baay'ee isaan jeeqa. Garaa isaanii bokoksee baay'ee isaan jeeqa. Akkasumas garaa ciniinnaatti fida, bulgaafachuutti fida, dhibee adda addaatti fida jechuudha. Kanaaf erga harma'usanii booda hanga danda'ametti qilleensa aannan sana wajjin garaacha seenee deeffachiisuudhaan garaacha daa'imaa keessaa baasuun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Daa'imman erga harma'usanii booddee deeffachiisuun faayidaa hedduu haa qabaatu malee kanneen gurguddoon kan nuti yeroo hundaa kana dalaguu qabnu sababni isaa tokko garaa ciniinnaan hiixatanii boo'uu ni hir'isa. Daa'imman harma'usanii deeffachiisuu dhiisuun maal fidaa? Akka isaan garaa ciniinnaan hiixatanii boo'an taasisa waan ta'eef erga harma'usanii booda deeffachiisuun akka garaa ciniinnaan hiixatanii boo'uu yookaan garaa ciniinna daa'immanii dhufaatii isaanii hir'isa jechuudha. Akkasumas akka isaan tasgabbaa'anii hin rafne taasisa waan ta'eef yoo hin deeffatiin hafan yoo qilleensi sun hin bahin hafe yoo deeffachiisne maal ta'a? Tasgabbaa'anii akka rafan taasisa. Akkasumas immoo akka isaan hedduu hin hirqinfanne taasisa. Wantoota akka daa'imman amma hirqinfatan taasisan keessaa tokko hin deeffachiisin hafuudha erga harma'usanii booda. Akkasumas immoo akka isaan amma hin bulgaafanne taasisa. Haadholiin tokko erga harma'usanii booddee sirriitti hin deeffachiisin hafuurraan kan ka'e amma daa'imni isaanii bulgaafata. Kun immoo baay'ee isaan yaaddessa jechuudha. Kanaafuu amma hirqinfachuu, amma bulgaafachuu isa kan hin hir'isa jechuudha daa'imman deeffachiisuun. Hanga yoomiitti kan nuti erga harma'usne yookaan aannan kennee fi booda deeffachiisuu qabnu kan jennu hanga isaan ofii isaanii deeffachuutti ka'anittidha. Egaa akkuma beektan namni guddaan erga nyaatee ka'ee booddee ofuma isaa deeffata. Maaliifi namni gurguddaan asiif achi oliif gadi waan jedhuuf ofuma isaa deeffata jechuudha. Kanaafuu hanga daa'imni ofiin of danda'anii taa'anii ofiin deeffatanitti jechuunis hanga naannoo ji'a ja'aatti haati tokko akka harma'usisten yookaan akka xuuxxoosisten daa'ima deeffachiisuu qabdi. Ji'a ja'a booddee daa'imni yoo of danda'e taa'e oliif gadi jechuutti waan ka'uuf taa'ee yeroo oliif gadi jedhu sana ofuma isaa deeffata jechuudha. Qilleensa sana of keessaa baasa jechuudha. Faayidaa deeffachuu gabaabsee kan hin qabadhee jiru kanumadha. Deeffachiisuun baay'ee barbaachisaadha. Hanga ji'a ja'aatti erga harma'usanii booddee deeffachiisuu dagachuun qaban haadholiin. Waan dhaggeeffattaniif hedduu galatoomaa turtii gaarii.